baga bara haaraatti isin ga'e barri haaraa kun kan gammachuu kan badhaadhinaa nuuf haa ta'u. Maaldhaan isin wanna jechuu barbaadanii pilaaniin keessummaa wanta isin barana bara haaraa kanatti hojjechuu barbaaddan. Bara haaraa kanatti hojjechuu kan barbaadan maalidha isin wanna karoorsitu. Karoorri bara 2014 maal hojjechuudhaaf fakkeenyaaf hundi keenya ni karoorsina. 2014 kan ta'uun qaba, kan hojjechuun qaba, kan argachuun qaba. Waan baay'ee karoorsina, waan baay'ee. Dhuguma karoora keenya galmaan geenya. Karoorsa wanta karoorsine san galmaan geenya. Namoota meeqadha namni karoorsitooyi karoora isaa galmaan kan geenya. Baay'een keenya ni bara haaraa nama haaraa tokko qabna jennee ta'ayyaa. No. Bara haaraa yeroo hunda deddeebiitu dhufu. Nuti garuu naaroon barri haaraa nu dhufa. Lakkoofsa dhibba jijjiiramaatti dhufu. Maaliif wantoota milkaa'uu dadhabu? Karoora keenyatti maaliif milkaa'uu dadhabu? Rakkoo tokko jira. Rakkoo sumaayidha paaradaayimii jedhama. Paaradaayimii ijoollummaa irraa kaasee sammuu keenya keessatti bocame yookaan ijaarame walitti innis immoo maalidha walitti qabiinsa barmaatilee adda addaa kan nutti kan sochii keenya hunda to'achuu danda'u jechuudha. Bu'aa jireenya keenya hunda kan to'achuu danda'u jechuudha. Kanaaf paaradaayimii namoonni baay'een ni karoorsu garuu karoora isaanii torbanii booda raaffatanii gara duriitti deebi'u. Kun kan ta'uu danda'eef maalidha? Paaradaayimii. Rakkoo paaradaayimii qabna. Paaradaayimii jechuun maal jechuudha? Ijoollummaadhaa kaafnee hiikni paaradaayimii jechuudha. Ijoollummaadhaa kaafnee maatiin keenya haadha, abbaa, obboleessa, obboleettii, adaadaa, eessuma, ollaa, barsiisaa hundumti isaaniitu kan nutti haasa'aa turan. Wanta nuyi nyaachuu qabnu, wanta nuyi dhugnuu qabnu, wanta nuti haasa'uu qabnu, maal ta'uu qabnu hundumaa isaanirraa dhiibbaa kan nurratti uume isaanirraa ni jira. Isa maaltu sammuu keenya keessa maal ta'a? Piroogiraamii ta'a. Sammuu subconscious mind qalbii yookaan conscious osoo hin taane subconscious mind keenya keessatti piroogiraamii ta'e tooyi jireenya keenya hundi kan nu to'atu jechuudha. Look akkamitti jireenya keenya to'achuu danda'a? Paaradaayimiin jennee tooyi jettanii tola gaafachuu dandeessu. Fakkeenyaaf nam tokko sa'a 11tti hirriibaa ka'ee tooyi subiidha. Hirriibaa ka'ee tooyi hojii hojjechuu qabu. Kana kan jennee tooyi karoorsuu dandeenya. Fakkeenyaaf ganamaan sa'a 11tti kaatee tooyi waaqa uumaa koo kadhachuu qaba jettaa. Ispoortii hojjechuu qaba. Fayyaa kiyyaaf jechuu dandeessaa. Waan baay'ee karoorsuu dandeessu. Isaan booda ni eegaltu. Fakkeenyaaf har'a fulbaana ja'a. Bara haaraadha. Bara haaraa kana kaayyoo yookaan karoora haaraa qabdu. Karoora haaraa kana hojjechuuf galmaan ga'uudhaaf yeroo hunda kan gochuu qabdu. Sa'a 11tti alaamee guutuu eegaltu. Jijjiiramuudhaaf jechuudha. Dur sa'aatii 12 walakkaatti kaatu haa ta'u kan sa'a 1tti kaatu ta'a. Amma garuu sa'a 11tti kan kaa'u yoo jettan ni eegaltu. Alaameedha. Guyyaa sadii alaamee guutu. Isaan booda sa'aatii 11tti sammuu ofuma isaatiif sin kaasa hirriiba. Sin dammaqsa. Ni deemtu guyyaa tokkoffaa, lammaffaa, sadaffaa, arfaffaa amma torbanitti deemtu. Amma guyyaa 15 deemuu dandeessu. Amma sa'aatii 11tti. Isaan booda paaradaayimiin keessan dur sa'aatii 1tti kaatan sun waggaa baay'ee ta'uu danda'a. Sa'aatii 1tti sin kaasatti ture. Yookaan sa'aatii 1tti kan kaatii turtan. Sa'aatii 3tti kaatanii tooyi gara hojii deemtu. Yeroo hunda sa'aatii lama waajjira keessan ga'uu dhiisuu dandeechuu. Bakka kaannadhaan jechuudha wanni hundumtu. Garuu sa'a 11tti kan kaajettaniitu amma torban lama akkuma hin taanetti jabaattaniitu amma sa'aatii 11tti amma torban lamaatti yoo hojjettan yoo kaatan hirriibaa isaan booda maal qabsiita? Paaradaayimiin keessan durii sammuu keessan keessatti piroogiraamii ta'e dadhabdee hin ka'in sin jedhu. Dubatti sin deebisa. Hin qorraasin hin jedhu. Hin qorrasidhaa maal taate? Buddeen tokko jetteetti rakkattaa? Amma galma duriitti deebiitu sa'a tokkotti yookaan lama walakkaatti ka'e. Siin jedhe oomisha sa'aatiif
just sin moksa jecha. Sin moksati gara duriitti sin deebisa. Kanadha namoonni baay'een pilaanii yookaan karoora gochuu tokkoffaa namni keenya. Karoorfachuudhaan hundum tokkoffaa. Garuu karoora san itti cicheetoo hin galmaatitti namni galmaan ga'e tokko hin jiru. Xiqqoo yoo jiraate xiqqoo. Kanaaf jijjiiramni dhabamu. Fakkeenyaaf waa'ee hirriibatii ganama sa'a tokko qofaa miti. Ganama sa'a tokkotti ka'uu miti. Kan biraas jira TV namni sa'aatii 4 sa'aatii 5 taa'ee lama. TV waa tokko irraa argatu bari. Waa tokko argatu. Garuu amma sa'aatii 4 sa'aatii 5 TV irra taa'ee too'ee soofaa isaa irratti torbee TV ilaala bakka. TV kana dhiisuun qaba. Hojii mataa kiyyaa hojjedhee hojii na jijjiiru. Hojii duree sana taasisu. Hojjechuun qaba. Biizinasii kana biraan kan hojjechuun qaba bakka. Akka duriitti ittiin jiraatu. Fakkeenyaaf jaankuma kudhan argachuu dandeessu. Maafan jaankuma kudhan argate 20,030 maafan argani jettanii tokko ka'uu dandeessu. Pilaanii gochuu dandeessu. Kanaaf booda hin eegaltu. TV keessan ilaalta hin cuftu hojii hojjechuutti eegaltu jechuudha. Isaan booda maaltu dhufa seetan? Paaraadaayimiin keessan isni durii TV laaluu jaallata. TV yoo bantan qofaadhaan gammadde. Amma torban tokko yookaan torban lama yoo dhaamsitan walumaa isin beekin torban lamaan booda paaraadaayimiin keessan inni durii banii tolaa jaaramee maaltu dhalate isin jedhu. Maaltu dhufaa jira laata? Mee dhaggeeffadhu mee piroogiraamii kana nama isin jechuu danda'a. Fiilmii kana banii dhaggeeffadhu isin jedhu. Walumaa sin irraafachiisaa jira. Sin irraafachiisaa gara duriitti akka deebitan taatu jira. Kanadha. Isaan booda har'a ilaaltu boruu itti fufaa. TV'n banameera guyyaa sadaffaa ta'e arfaffaa ta'e deematuma jira. Kanaan booda maaltu du'aatti dhufa? Karoora keessan haaraan isin karoorsitan bara haaraa kanatti karoora haaraa qabdu. Karoora keessan maal taate irraanfatamaati. Duraan barreessitan sun hundumtuu iskiriptoon keessanis baarulleen keessanis hin ta'a jechuudha. Hin ta'a. Kanaan booda gara TV keessatti ilaaluuftu. TV ilaaluu eegaltu. Bakka inni irraanfattu jechuudha. Kanadha namoonni jijjiiramuudhaaf rakkoo guddaa keessa kan galan kanadha. Ani jijjiiramuu nan danda'a bara jedhanii sababa tarreessu. Maaf kan hin hojjenne maaf jijjiiramuu na dandeettanii yoo gaafatan. Sababa adda addaa tarreessu. Fakkeenyaaf ani waajjira koo jijjiiruu nan danda'a garuu itti gaafatamaa rakkina itti gaafatamaati. Rakkina maatii kiyyaati. Rakkina haadha manaa kiyyaati. Rakkina abbaa manaa kiyyaati. Rakkina biyyattiiti. Ani nan jijjiirama garuu rakkina biyyattiiti. Rakkina mootummaati. Harka namatti qabu eeguutu. Rakkinni kun hundi tarreessina jechuudha. Kana hunda kan nu godhu maalidha? Paaraadaayimiin keenya dur deevilooppii kun sammuu sabkoonsheesmentii keessatti inni deebi'ee too'i nu to'ata jechuudha. Isa jala jirra jechuudha. Garbicha paaraadaayimii taanee osoo waa tokko hojjetin jireenya keenya keessatti osoo waa tokko hin jijjiirre ofii koo hin jijjiirre maatii koo hin jijjiirre biyya koo hin jijjiirre ooluma akka waa tokko hin jijjiirre gara du'aatti deemna jechuudha. Kanadha paaraadaayimii keenya isa durii maali jennee too'i tokko lama jennee too barreessu isa itti deebi'u kanaan booda duubatti hin deebi'u gara fuulduraatti malee jettanii too'i duubatti osoo hin deebi'in haaraa isa paaraadaayimii haaraa sammuu keessan keessatti yeroo hunda deevilooppii gochuu akkamitti ta'a? Paaraadaayimii akkamittan jijjiiruu danda'a yoo naan jettan paaraadaayimii haaraa dura barreessa. Isaan booda sagalee keessa ol kaasatti dubbisa. Sagalee keessa ol kaasatti dubbisa. Wanta gochuu qabdan barana maal hojjechuu qabdu? Jaan qarshii meeqa argachuu qabdu? Isa ol kaasatti dubbisa. Isaan booda maal ta'a? Piroogiraamii taa'aa jira sammuu keessatti sabkoonsheesmentii keessatti wantoota ichaatti dhufa kontiroolii gochaatti dhufa jira. Andurii maal ta'a? Bootaa galakkisaatti deema. Bakkeessaa galakkisaatti deema. Isaan booda maal taatu kan nama durii osoo hin taane amma akka haaraatti paaraadaayimii haaraa qabdu waan ta'eef gara fuulduraatti tarkaanfachaa jirtu waan ta'eef yeroo hunda hojjechaa jirtu waan ta'eef karoora keessanii yeroo hunda irra deebitanii idiitii gochaa jirtu waan ta'eef guddachuu yookaan immoo milkaa'uu waan salphaadha jechuudha. Salphaadha jechuudha. Akkuma salphaatti milkaa'uu ni danda'ama. Kanaafuu walumaa galatti paaraadaayimii jechuun maal jechuudha? Piroogiraamii maatii keenyaa fi namoota dhibbaa nurratti uumanirraa kan aalledha jechuudha. Namoonni osoo nuti hin jaalatin jechoota namootaa, oduu namootaa, hojii namootaa kan aallee dhibbaa nurratti uumudha. Kana
jijjiiruu qabna. Keessi koo maali? Maal barbaada? Maal yoo hojjedhe keessi koo kan gammadu? Maal kennaan koo? Jettanii tuturuuf gaafachuu isaa booda paaradaayimii isin hidhe mana hidhaa isinitti ijaarsan keessaa diigdanii ba'uun barbaachisaadha. Isaan booda jireenya milkaa'uu yookaan jireenya milkii jiraachuu kan dandeessu. Haala saniin ishee kana waan jiru hundumaa ta'a barreessaa paaradaayimii keessan jijjiiruudhaaf qophii ta'a. Yeroo hunda enerjii keessan dabalu, humna keessan dabalu, vaayibireeshinii keessan jijjiiramuu qabu. Calleetanii noormaal yoo taatan noochee yaatoo jijjiiramuu hin danda'u baay'ee ulfaata. Kanaaf paaradaayimii isin kan durii of keessaa baasuudhaan sammuu keessan keessaa baasuudhaan paaradaayimii haaraa piroogiraamii gochuu sammuun jijjiiramu ni dhufa ni milkooftu bara haaraa bara gammachuu bara badhaadhinaa siniif haa ta'u. Thank you so much.